jirtan. Garuu intala tana balleesseetiin asirraa bada malee hanga intalti tun asirra jirtu anis miidiyaa kana kabajaa irratti naasu. Nagaan intala tanaas waliin in addaraaddaru. Wallaahi billaahi nageenya naafisii jidduus hin jiru. Silaa gatta'anii miciyyoota naafisii waliif fayyifna jedhaniyyuu qasaman billaahi fayyaa intala tanaatii fi jaarsummaa intala tanaa gatta'ee hin taa'u naa mana. Hin taa'u intala tanaa wajjin jaarsummaa. Fiigalee carraan isii jaarsummaa taa'uudhaa kanuma muduraati. Baree dhagootan taankii sun jedhuure. Dhugaa rabbi taankii sun jechuun akkanin jee mucaan kun soddaa fiyyaa xiqqashaadha nama hedduu hariifaa. Foolo illee godhaa achuma viidiyoo isaa takka yeroo hunda biraan kutinaa laayikii godhaa jeen akkasitti godhaa. Amma amma laayi dhugaa astiniif Liiverpool sadi sadi. Haadhuma tokko lubatti. Maaltu sadi? Naa hin taphatama kuwaasiidha. Yaa akkasitti bakka akkasii. Maal deeggartu? Ani moo? Arsenaal maal onne yeroo hunda deeggara tisheertu basaanii hin dhabee moo? Ani arsenaal malee hin jaaladhu. Maal maal abdaree hin jirti moo? Deem shoppiing na hin jiran? Shoppiin biyya kiyya kana hin jirtu baran bakka kophaa jira bare jiraan. Daangi Dirimaarki bare jira baran. Adda akkamitti hin jirre mi goo ispoortii faa dhaqi intermaarshee meeqa jira waa meeqa jira. Arsenaal hin tolchan ganda kanatti. Ndabamtu sagee rakkoo hin jiru. Gaas sheerta isaa koppilinkii godhaa mee koppilinkii godhaa warningii hoo jira akkasanii. Onnuma keessatti arsenaal kana jaaladha waggaa meeqa guutu dilan mana dhiikisollee ani fuma keessatti oguu arsenaal mooti ani jabanaa. Yaddeetumaan buna dhaabee dhibaata buusee buruma dhugee qaba. Muuziqaa dhaggeeffachaa fata. Muuziqaa arsenaal jiru jira beeyta. Walii isin haa bulchu. Ammi wallaa yaarabbi arsenaalii wajjin nu bulchu yaarabbi. Yaarabbi yeroo hunda arsenaal takkaffaa godhe yaarabbi addunyaa kanarratti yaarabbi. Ammi jime yaa ibsaa arsenaalii du'aa godhe taphattoota arsenaal. Gootuu fuun taatu barna siraasaa dura koo ta'e adamma gootaa jireen taatu. No, please du'aa godhe yaa ibsaa arraba kanarraa dhiisi wallaahi. Arsenaal nuti nam tokko kubbaa akka moo hin feenu arsenaal malee nuti addunyaa kanarratti waan ta'amaa amma saalaa hin feenu nuti. Taphattoota kubbaatu tokko hin jaalladhuun sababa arsenaal. Amma saalaa nama addaati arsenaal kilaba maal gochuu walitti fidanii. Akka isaan caalaan barbaada. Isaa ol. Zaatiis gaafa sanna siraa ijoolleen ijoollee teetiilleen agartii inshaallah gaafa san sitti taa'imanii dawwalanii. Maal jechuudha amma dilanii tuffii qabdi arsenaalifaati. Allaa hoo akumar. Qo'i. Yaa obboleessa yoon ani kaalsii miilaarraa qabee hanga koffiyyaatti ani uffata arsenaal jechuu makee kanaan bitatin tuunaan jechuu. Wanti bitan dhugnee kiristii wal agarra haga sanitti ta'u. Hin aarin dhaabbata. Nyaata hattuudha tamasaasaltee kaltee jikkaluma kaltee ni godha. Anna nuti immoo raayyaa kan hattuu na yoonuutoon taane daangaa inni walitti hattuu neenu. Hattuu eenyuutu egaa hattuu tabbaate egaa. Hattuu tabbaate egaa tamale kanaafu amma humna keenya nuti uummata keenya faana dhaabbataa. Amma carraan keetii obsi. Okay gaafi hiriin xumura. Ati amma raayyaa ittisa biyyaa tiktookii kana gubbarra jirtan eessa kutee? Maa uummata baraarreedha barisiin biyya bulchaa jirtanii ol deebisi nuufme ol deebisi. Gizee margaa fi jabduu gaafattanii aaranii bar deebii namni gizee deebii dhabeenii aara. Aarraan bakka moohamee beekadhu. Amma kaan dhufeen hojiidha laayivii seenaa kaan Ahmad bira jira kaan uummanni hin achii qalamu jira. Hoyi meeshaa kana fidaa. Torbiin isaan kitaala. Oromoo taaptaafiif koppilinkii godhaa mee taaptaafiif koppilinkii godhaa ji'a alba kana kan nufte. Kana bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaati. Gurbaa nama waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa keessa akka waan galeetti dubbatu sobaa ta'uusaa uummanni dhaggeeffatan kun quba qabaadhaachuu barbaadeetanii. Jaalladhe addeessaan qaalii samaa. Sirriidha dhugaadha. Kun waanuma jirudha. Foonoo godhaa mee joolla. Wanni marti xiqqoon tokko waa ta'eef jedhanii. Waan hin taane haasawuun gaarii miti. Naamessa maaliif? Olummaadha. Kaayyoo mana ba'eef namni tokko hin beeku taane waan gootuun qabdu. Isa kanaaf immoo maalli kana maalli odeessitu gurbaanuu si ni himee ture. Birgeediin tokko yoo bade birgeedii tokko bakka bu'aa si ni jedhee.
kanaf immo ilmi oromo kuma afkitile jira yaadduun qabnu gammachuutti jirra diina nu goolaa turetu buqqee malee waan biraa miti galatoomaan jedha hedduu dubbachuun fedhu asirratti jajjabaadhaa. Eshi foolo naa godhaa fi mee yeroo tokko foolo keessa 250 siiniif galchanu koo yaada geegaa tokkitti foolo naa godhaa fi mee oromoon asirra jirtan foolo naa godhaa 250 naa galchaa fi mee 250 naa galchaa fi foolo rakkoon qabu kan waan sin argachuun waan gaariidha jajjabaadhaa sin dhiisi baay'ee isaan hin kadhati maal nuu godhanuuf jabaadhaa sin. Qoyyaa kajaal daqiiqaa tokkitti daqiiqaa tokko. Baay'ee turuun seera miti turuun barbaadu dhiifama naaf godhi kanayyuu namni kun nan dubbisa namucaan kun nan dubbisa naan jettee naan angalche haawwi dubbisi. Rakkoon hin jiru ijaarii addeessa akkam jirtu nagaa keessanii. Ayyee nagaa galanni rabbiifaa taatu jirra. Ayyee bakka jiraatanii sa'aatiin kun teera natti fakkaata simbiraayii baay'eessaniin tiniin jedhiina sa'aatii ammaa kana waan beektanii fi argu ba'a rakkoon hin jiru. Ayyee galatoo. Ishii halkan gaara isiniif haa ta'u galatoomaa fayyaa ta'aa dhokku. Qorra keessa nuuf jiranii isaanii kabajaatu isaanii mala mindaa tokko malee uummanni mindaa malee akkamii gaara keessa taa'a yoo kaayyoo hin qabaanne jirri isaan ani na ajaa'iba alaa kullee haal biyya arabaa kanallee tuqii naamadii warra waarra eegu jetteetti sabboonota meeqaa keessa jira alaa kullee haal waa hundumaafuu. Gurbaan deebii ati ilaal gisee masqalanyaa xiyyaaqee irratti nyaadhame ilaal hin beeku siyaasaa yoo waraanni jeebar gaantaa tokkoo miti beer shaambalii miti jee birgeediin 10 deemu 10 dhufaa jee raayyaan akkasuma jira jee jennaan bakka waboonis unkaan nama lama nama sadi anemmoo waniin garaa na nyaatu keessa isuma dhugaan siin jedha amati isuma dhugaa sanyii garaa na nyaata maaliif warri galee hunda summiin du'e irra guddaan jaaldiin irraas ni ajjeesanii. Jaal gullicha gahee kunuun bakka jiru hin beeku summii nyaachisanuu du'u hin beekamu egaa guyyaatti akka makiinaa fakkeessaniitti kanneen isaan booddaan kuchiisan warra isaa hojii galee summii nyaachisanii warra eltiraa galee summii nyaachisanii ajjiisanii uummata kanaas summuma nyaachisan gara na nyaatanii uummanni kun ani suma dhugaan isin hin jaalu namni oromoo ganee takkaa milkaa'e hin beeku kaayoo ani hedduun gara na nyaatan shanyiin mee ana kunuun qabadhaa. Yeroo muraasa booda shanyiin summiin nyaachifamee warri shanyii hojii galee yoo hin jenne ani sobaan hin jira. Waan beeynuufi bara 2019 irraa jalqabee waraanni galaa jiru hundi summiin ajjeefamu. Abboo bor mana hidhaataru maal taatee? Akkas ani gara na nyaatanii isuma dhugaan. Galaasaa dilboo onnee dhukkuba jaanii kuchiisan maarree onnee maarree jaanii kuchiisan hunda isaanii jechuu. Itoophiyaan Oromoof diinaa gisee jennu nuti ragaan warra harka kannatee warra karaa nageeyyaatiin ni galajee hunda hidhatti guuran jaalabdii raggaasaa kaleessa maal fakkaachaa ture mee hoogganoota jaalabdiin faan maal turan waggaa jaha dhukkuba tiruutiin dhukkuba maarreetiin warra karaa nageeyyaatiin ni qabsoo hin ajaa'u nuti barri nuti silaa kaleessa diinaraa silaa simatanii. Jaallan biraa warra eltiraa irraa simatanii. Nagaya kannanii fi. Namoonni buusuu fidaa.